Ati malee kaadha bara. Dhugaa Rabbii wallahi. Eessa na geessa gaafan dhufu? Harar bakki bareeduun inni takka Jogola. Jogola ni daawwatta. Asitti waan hedduu waan daawwatanii jira. Keessaafuu amma faa hedduu takka tolfamaa jirti dhugaa. Gizee ati dhuftetti bareedde. Jogola ni dheeyxaa, bakka waraabeessi foon namaa afaanii nyaatu san ni dheeyxaa. Atumaan dhufnaa wallaahi siin geessa. Lubbuu koo, thank you so much. Hedduu galatoon haadhoo koo. Taatee maakiyyee. Profile kiyya qabadhu. Profile kiyya akkana si jalaan banne ishii. Hayyee haadhoo koo, ni jalaan budhu ishii. Yoo moderatoroonni ilaalanii gizee isin dhuftee seensisaa warri moderatoraa ishii. Bakka irraa yoo naan agaree moderatoroonni si galchan. Taatee maakiyyee. Hin gammaddu. Ani gammadee gammadee bira darbee haadha koo taatee jirti bar, haadha koodha. Ee wallah. Tole haadhoo koo ishii. ማክያቲ malee kaadha bara። አንቺ ማለት ንጹህ ነሽ፣ ልክ እንደ ሶፍት ነሽ። የምሬን ነው። በጣም ነው የምወድሽ። እሺ፣ በጣም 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 ነው የምወድሽ። Galatoomii, anillee baay'ee si yaada bareedduu koo. Anillee isin jaalladha makiyyee, hedduu hedduu takka wallahi nuuf jiraadhu, hedduu takka haleen tana hin taragaaggoyne, arra garuu taragaaggeetiin jira. Manaamni dhugaa ta'ee jira. Mana waan fidee ture? Eeyyeen bakka jechuun hin amanne haleen tana dhugaa Rabbi. Gisee barbaadetti kootu seenu si lubbuu. Sa'a barbaadetti, anytime. እሺ ማክዬ እሺ ቢፍቱ follow. Eessa na geessa gaafan dhufu? Harar bakka.